Qaamoleen yakka ajjechaan isaatti raawwatan qulqullaa'ina seeratti akka kan dhiyaatan ta'uu bulchiinsi godina Harargee Bahaa beeksise. Haalli nageenyaa mooraa baqattoota ammaarrassaas yeroo ammaa eegumsaa fi to'annoo poolisii Oromiyaan tasgabbaa'ee jiraachuu qajeelchii poolisii godina Harargee Bahaa himee jira. Faamii Abdul Rahmaan bal'ina qaba. Naannoo Hararii magaalaa Harar iddoo kaampii hammarreessaa jedhamee beekamutti walitti bu'iinsa humnoota nageenyaa waliin uumameen lubbuun namoota 4 darbee jira. Namoonni 11 ta'an immoo madaawanii jiru. Dhimma kanarratti bulchaan guddina Harargee Bahaa obbo Jamaal Hamadee ibsa addatti OBN'f kennaniin qaamolee hin beekamneen konkolaataaleen fe'iinsaa naannoo mooraa baqattootaa galchuun ka'umsa badii ta'uu himanii waan fedhes taanaan qaamni lubbuu namoota nagaa balleessan seeraan gaafatamuu akka qabu ejjennoo bulchiinsa isaanii ta'uu ibsan. Humni toora sanitti jiru kun hundi isaa qulqullaa'utu isarra jiraata. Hundi isaa qulqullaa'ee warri rakkoo kana raawwate mamii tokkoon ala. Qabeenyi barbaade abadu lubbuun namaa qabeenyaan argamuu hin danda'u. Lubbuu namaatiif garuu of eeggannaa gochuun barbaachisaadha jechuudha. Toora kanatti hanqinoonni jiran maalinni kan jiru kana qorachuu barbaachisaa kun kallattiin kennamee jira. Kunis gadi fageenyaan qoratamee addaan erga bahee hawaasaafis kan ibsamu ta'uu dubbatan. Humni hundi mataa isaatiin qorannaa geggeesse walitti dhufe gareen qorannaa mataa ofiitiin mataa isaa danda'e kan hunda walitti qindeessus dhaabbate qorannaa kun qoratamee seeratti dhiyaachuudhaan uummata Oromootis haa ta'u uummata biyya keenyatiif hawaasa dhaga'u hundaaf kan ibsamu akka ta'e. Akkasitti kallattiin kaamee deemamaa jira jechuudha. Haalli nageenya mooraa kaampii hammarreessaas tasgabbaa'ee jira. To'annoo fi eegumsisaas yeroo ammaa poolisii Oromiyaan simatame lammiilee kanneen eegumsa gahaa gochaa jiraachuu hoogganaan qajeelcha poolisii guddina Harargee Bahaa Kumaandar Awwal Sultaan kan himan. Yeroo ammaan kanaa iddoo san poolisii keenyaan poolisii Oromiyaatiin iddoo san ammas deebisnee uummata keenya san akka tasgabbaa'u poolisii Oromiyaatti galchinee kan eegutti jirruu fi namoota biraa qaama nageenyaa kan biraa iddoo saniin ala magaalaa naannoonis naannoo Hararii magaalaa isaanii akka eeganii fi raayyaanis raayyaa ittisa biyyaa hojii isaa kallattii isaa kennameen hojii biraa akka raawwatu irratti waliigallee poolisii keenyaan iddoo isaa eegamutti jira haalli amma jiru tasgabbiidha.